Rakkataa tokko yoo rakkoo baaste, Rabbi sababa san rakkoo si baasa. Namaaf jettee, yoo na argaaf jettee, sattuma qabalii tana argitee, amma hoo hanga kaameraan si argu hoo askee. Kana Rabbiin jibba. Bara amma akkas jiranii, bara akkas jiranii. Akkas. Wallaahi Rabbi waan akkasii irraa isin haa fageessu saba keenya. Kabaa ati amma ka akkasiiti. Dhageesse nama kinoo kaameraa mee qabi qabi. Play. Hin kennaaraa bara hoo. Mee amma nama nagaan dalagu 400,000 baasuura nama. Kana jechaa nama maaliif beektanii? Rakkataa meeqan jira amma 100,000. Obboleettii rakkattuu meeqa kan yoona waan ganama nyaatte galgala ittiin deebine, waan ganama nyaatte galgala ittiin deebine, kan jireenyaa yookaaniif borumaan nyaadhaa jettee waa'ee boru nyaattu san yaaddu meeqa osoo jirtu, mucayyoo adabattee dalagattu quufni akkas godhu na qabeeraa hin turkin. Neetworkii bannaa. Dhiifama, neetworkiin na dhaabe. Maal isiniin jechuu barbaade beektanii? Sa'a kana osoo gargaaramaa meeqa jiru? 400,000 jechaan birrii miskiina meeqa nyaachisu? Birrii rakkataa meeqa nyaachisu? Wallaahi haadholeen keenya biyyatti kan ganama nyaatanii galgala ittiin deebine meeqa kamtu jira? Gwaada gwaadaa keessa seentanii osoo barbaaddanii kan ganama nyaatanii galgala ittiin deebine meeqatu jira? Kana jechaan maaliif jedhe beektanii? Na argaa yeroon ammaa. Yeroo ammaa miidiyaaf jiraachuu, na argaaf jiraachuu, meeqa kam kan gargaarsa barbaadu biyyatti, meeqa kamtu rakkachaa jira, meeqa kamtu hospitaala jira, kan kiniinaan bitatu kan dhabe meeqa kamtu jira, mucayyoo dalagaa irra jirtu, mucayyoo adabattee dalagaa irra dalagaa dalagaa jirtu, gargaarsa irraan gargaarsa miiliyoonaan yookaan 405,000 gargaaranii fonqolsanii kutaaf kutaa walitti diranii argatan. ምን ዋጋ አለው? ምን ዋጋ አለው? ማን ስፈየድ? ምንም አይጠቅምም። Dhugaa walii himuu wayya bara. Harargee keessa beela'aa meeqa jira? Harkataa meeqa jira? Kutaa biraa keessa rakkataa meeqa jira kan gargaarsa barbaadu? Isa sammaaf hubachuun barbaachisuudha. Har'a tan dalagataa jirtu, tan yookaan quuftee har'a asii waan biraa haasoftu, boru asii waan biraa haasoftu, mallaqaan itti gannaqan. ዋጋ የለውም። ስንት የምረዳ ሰው አለ። Ilmi namaa meeqatu jira ka gargaaramu biyya keessa. Haadholeen kee meeqatu dheebotaa jira, meeqatu beela'aa jira. 400,000f 500,000 hadha gannattee nama dalagataa jiru kutaaf kutaa waliin naqqaluuf bakka inni jiru naqqaltee baasuu deemtu yookaan badiinsa akka waan diinni irra raawwatee gochuu deemtu meeqa kamtu jira. Haawwoleen kan rakkatanii Harargeen meeqa kamtu jira kan rakkattee beelaanii intini jedhaa jirtu. Sannin gargaartuu deemte 400,000 invest ማድረግ አችልም። እዛ ላይ ሄደህ 400,000 500,000 እዛ ላይ invest ማድረግ አችልም። Dhageessanii ajandaaf jecha, miidiyaa ho'ifachuuf jecha, kutaa kutaa waliin naquuf jecha, qumaaraaf jecha waan akkanaa kana gootan malee ስንት የተቸገረ ሰው አለ። ስንት የተቸገረ meeqa kamtu jira kan rakkatee jiru. እና waan akkasii sanillee jajjabeessa isiniin jedha. Bakka amma waan amma isiniin jennu hin qabnu, jazaa Rabbirraa argadha. Waan gaarii dalagaa. Namaaf jecha hin dalaginaa, dhugaa Gibxii olii himoo wayya. Namaaf jecha hin dalaginaa, Rabbiif jecha dalagaa. Bakka nagaa har'a naa turaa, naa garuma dubbadha. Hagana caala dubbachuullee hin danda'u, turuullee hin danda'u. Rakkinaaf dogongora jedhaa kaattanii silaa ganamaa galgala. Arsii. Kootu ergadhu sultaan. Ol si galcha. Haati baatee girgirii maal gooti? Samoon ammoo hin maraattan, miidiyaan isin maraatte, ajandaa dhabdani. Ajandaa dhabamee na fakkaata. Harargee my king. Wallaahi gandummaan nama oofaman. Oofee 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 gandummaa nama ooftan, wallaahi rabbi isin haa dhiisu, shayxaan isin shayxaanul qaracic. Uummata galaafatu. Zoorsisanii zoorsisanii Jireenya galaafatu. Jireenya galaafatu. Allahu akbar. Jireenya galaafatu. Waan jedhee waan. Oofanii oofanii laasumaan si janaajjananii asiin si oofanii hillimsi godhanii sukkaarri si kaa hillim jettee gandummaa badda isaan qabatan isaan fuudhanii deeman ishee ishee jedhe kadiir martuu. Wallaahi muluun akkasii bara. Namni kamuu wallaahi jaalatee gandummaan seena. Namoota waan san lafaa kaaseen beekame jaruma raggatuudha. Anjara raggata amma wallaahi be careful ijoollee. Ani isin bakka ganda isin hin buusu isin. Ijoollee intini kanneen amma kutaan isin hima na raggataa boru ganama gabbahaati. Nama dubbachuus hin beeku arrabsuus hin beeku yoo isin hin jedhu intini isinitti hin fakkaatin. Dubbachuus hin beeku waan beekuuf yaanii dabaree dabarsee bira dabreera. Memory sana bakkaa tuttuquun barbaaduuf malee digirii sartifikeetti itti qabna. Dhageessanii kanaafuu nama hin kakaasinaa. Dhimma keessan dhimma dhuunfaa dhuunfaa face to face. Fatii raggatii barbaannaan haadha raaww raggate fatii mini hamataa. Fatii raggatu barbaannaan kootu fatii raggate. Fatiin Harargee bakka hin bu'u. Arsii bakka hin bu'u. Dhageessanii fatiin fatii. Dabbaal dabbaal jaddaal jaddaal. Bakka nara raggatu yoo feete ani si raggataati na ragga. Maal taate? Dabbaal? Way arsiin tuni akkasin na eeggata akkasitti na qabe kiyyaan akka waan waa godhe. Wallaahi sababa isaa walitti hin dubbatina ijoollee. Inni ana hanga fedhe waan fedhe naanaa jedhu sababa isaa intini hin dubbatina. Arsiin Harargeetti hin dubbatin. Isin hime waan isin hime. Dhageessanii? Kanaafuu walii geenna ani ጅልጥ ድርብ ነው ይሄ ጅልጥ ነው ገና ያልበሰለ 0-0 ነው። እኔ ገና እሱን ተርቲብ አስገባው። ያልተነዳ 0-0 እኔ እንትን ነው የምገጥምለት ለሱ ራዲያተር የለውም ራዲያተር ወላሂ ሰርቲፊኬት itti qaba yoo tarabaa ta'e hoolaa beekeeti malee nama guddaa nama guddisa nama guddaati baadiyyaa ijoollee shaasheeti beeki duratti si calawu si haa jedhu የሻሸመኔ ልጅ ነኝ duratti si calawu barannee bira dabarree የገጠር ልጅ dha beekti ilma baadiyyaatillee ilma magaalaatillee filiksi hoolaa. Assalaamu alaikum. Hoolaa tokko bira irratti wayati baadiyyoo. Dhaga'amaa sagalee keenya. Baadiyyoo kun lema. Hin dhaga'amaa. Maal jedha Abdiin? Banne baadiyyoon kun. Maal jedha Abdiin? Bannee jedha baadiyyoon jedha. Walliidha maali beektaa wallaahi tokkoffaa fattisha dhugaa artoo sitti mi'aani. Sagaleen kiyyin jiraa mi warra di. Yaa tokkoffaadha ati namni ati galateeffatuu qabdu ilmaan Oromoo guutuudha. Keessatti ittiin dawwaliin hafu. Keessatti eenyuun galateeffatuu qabda beektaa? Takkitti warra Harargee takka wallaahi qashti. Naan dhaggeeffadhu wallaahi. Harargee ijoollee Harargee guutuun guututti galatoomaa jedhin maaliif beektaa namni takka nama achirra jiru saniin ala ijoolleen Harargee takka sirra gabbaatee kan dubbattee hin jiru marti jaraa gastii deeman mara keessatti dhugaa kee dubbatan sii galee waqasama bile muluu dhalaa dhiiraa sii galee. Dabbaan maal naan jedhe beektaa baaliyyoo. Baaliyyoo dabbaalee. Dhaga'i dabbaan maal naan jedhe beektaa Arafaatiin dalaysiifachuu fi viidiyoo irraa qaba fattishaanii dalaysiifachuuf akkas godha haadha ile wallaahi sukkaara na kaase hoolaa anna hoolaa akkasii nagarreen. Aboonni torkii kiyya na fakkaata. Ni torkii. Moo keessaati isaa? Dhageessee foggaraa yaallan. Maali beektaa? Namni nama sararuu waan jiru. Wal tara. Okaan dabbaal lalaan dhaggeeffadhu. Okaan dabbaal. Okaan dabbaal yookaan ammoo jaalibsaa yookaan murtii guutuun waa siin jedheef. Wallaahi uummata harargee. Yaa kiiloon takka gadi hin buune, wallaahi fattishaa dhaggeeffadhu, kiiloon takka gadi hin buune miidiyaa kana gubbatti. Liisimmi miidiyaa kana gubbatti ati ilaal ka duraanii caala jaalatamummaa guddaa argatte. Akka uummata biyya kanaatitti yookaan akka ilmaan Oromootitti jaalatamaa guddaa taatee jirtaati. Maaliif Arafaatiin achirraa fiddee waan san gootee fi erga gooteef illee waan isii san gabbaatee hin dubbanne hin callifte satte jette sii galee. Dhiira jechuun dhiira akkanaati. Dubartiin takkatti nama 6000 laal, nama 6000 ashkara karte galee argitee meechi keessa jettee Doktor Maariyaam sun takkatti maaliif intala Arsee waan taateef kottaa mucattii teessan kabajaadhaan fudhadhaa jechi isiin jette sun kabajaa isiin gooteef laali. Osoo garuu mucattiin tuni fe'amtee yookaan dammoo jechuudha rakkoo wayirra ga'ee dhukkubsatte, wallaahi laziim gadi yaa'anii maal jedhan beektaa? Intala santu waa nyaachise jedhan, qoricha daleedii. Dhugaartu walitti himuun bareeda. Kanaafuu marti keessan bata chaalee aqim bira dhaabadhaa, doktora sanillee dhaqaa follow godhaa. Akka hadha follow goosanii challengeiin jalqabamee jira. Deemaatiin follow godhaa, 100,000 galchaa. Wal bira dhaabadhaa, wal jajjabeessaa malee ganda namaatiif kutaa namaan arrabsinaa. Harargeen takkattiin fattishaa ta'a arrabsitu takka miidiyaa kanarra hin jirtu. Nama saddeetii achirra jiru san malee. Arraban beeku, baadiyyoo arrabaa garatti nama arrabsan. Duriyyee laqaaqaamii taniin immoo beektan gada. Waaqa. የግል ነው, kun kan dhuunfaati malee arraba just afaanuu bahee.